Ada technician. Twende. Tola. Live irra jirta. Zizu. Zizu. Eeda kan jiru. Kaameraan si dabarsu jira. Isatti karaa jiru. Jaadan qabu saadaan jiru saadaan jiru. إيمان والجنة الفجر أسرا وأنه فياد إذا دون آخرة Hello. تلتم كبني As gadi hin jira Kadirri. Eh? وفي الفن تجرى Ni jira as jira. Eh, sertati. Nuna nama duraan jira na gartu. وأنه فياد Eh? Sawa. دوتي تنبر وأن مران حقني تاسا دفتي خن إفران تنافو مما المجني وأنه فيدو عددوني الدنيا راياني نيمان الجنة تطوف الذرى وأنه فيد بدي آخرة يا بالي ينقو عندنا في خنديرا أسلمتي إن الربال فرا خنفر روار ينجر الدنيا را هندي ندوا نبينا نسيغرا Egaa du'e ilmi namaa hundi qabrii seena dukkanarraa gadi. Egaa du'e ilmi namaa hundi qabrii seena dukkanarraa gadi. Isa wajjin hojii isaa jira waan hojjate gaafa addunyaarra gaafa addunyaarra gaafa addunyaarra. Toltuu hojjateen gammadaa hamtuu yoo qabaate gaddaa kana yoom yaadaa Meemaan hojjanne toltuu fuulduraa waan nu fayyadu booddee akhiraa. Way way hammeenya yaa rakkoo guyyaa sanii tolaa fi hamaa gaafas gargar bahanii hammeenya cinqii argamu guyyaa sanii naamuu kullaadha wal keessa ooliyanii. Guyyaa qabrii nama yoo tuqa'u gara dirree masharaadhaa yaa'u. Guyyaa qabrii nama yoo tuqa'u gara dirree masharaadhaa yaa'u. Cinqiin gaafasii tahimaanii miti. Dhiisiin ulfooyte ulfasii darbiti. Ulfasii darbiti. Ulfasii darbiti. Guyyatti qiyaamaa sanii namoota wal wallaalanii jajjabduudha shiddaanii mee maal hojjannee toltuu fuulduraa waan nu fayyadu booddee akhiraa. Duutii barra waan namarraa nafnee taasaa dhuftee kan ifirraa neynee. Kanaafuu mee maal hojjannee waan nu fayyadu eegduune addunyaarraa yaanee mee maal hojjannee amma jiru asirraa waan nu fayyadu eegduune akhiraa toltuu qabanne deemnu addunyaadhaa ni dagamneemo qopheeffannee jirraa mee maal hojjannee toltuu fuulduraa waan nu fayyadu booddee akhiraa. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. جزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تكبير. الله أكبر. ما شاء الله ما شاء الله. منشدوت خيجا والله wanni isaan irraa nu hojjechiisan du'a du'a gartee karaa nama hundaati. Osoo silaa namni addunyaa kanarraa galuudhaan hin malle rasuula rabbiiti sallallahu alaihi wasallam. Insha Allahu ta'ala sagantaa itti aantu dabarsaa Hamza. Ay Hamza siif beekte. Sagantaa itti aantu ni beekta? Hin beeku sagantaa itti aantu. Okay, anas hima. Hayyee. Ulamaa'ota keenya warreen akkaan rakkatan biyya illee roorroo mootummaa abbaa irreetiin baafaman keessaa isaan keessaa kan keessa jiran maqaa isaanii mi'a tumti na dha'e. Wallaahi anti laan beeka gaa amma yoon inni majee illaa makriibaa himeen fedhu. Allahu akbar. Insha Allah sheekha keenya ka akkaan amata dheeraaf ooldiree bakka jaamtu Keeniyaa keessatti barsiisaa jiran gorsa gartee sagantaa kanarra qabanii fi hawaasaaf qaban yeroo gabaabduu takkaaf sheekha keenya Sheekh Xaahaa falyatafaddal mashkuura wa maajuura. Takbiir. Allahu akbar. Takbiir. Allahu akbar. Sheekha keenya nu dhiyaatu. Insha Allah jazakallahu khairan Hamza. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maayikii kaan dhaamsi Nuure. Dhaamsi maayikii kaan. Ifitti ol qabee jeen sheekan. Obboleeyyan koo, ulamaa'ii teenya, jaarolee teenya, shamarran teenya, haadholee teenya, ilmaan keenya Abdurreen maaliif jirtan? Abdurreen Nagahuma. Amaan Rabbiiti. Abdurreen aamin jee. Waa takkaan isinii dhaama. Mee duraan dursee har'aan tana karaa Takka dabarsee. karaa shamarraniitii fi karaa wamaamaa tanaan jira ilmaan kanaa waliin. Mee waa xiqqoo na dhageeffadha. Hookan haadha sagantaa hin qabu. Duroo Feesbuuka gaafuudhaan live dabuu jira. intalti namaa hoggaana fuudhamteetiif mana jaarsa siinaa dhayte Waan jettuun na dhaysii fi lobsa. Na bira kaadhu siifin tiisa. Maallaqa baantii bara. Narraa dhali siifin guddisa. Akkas jechuu turte. Warri ammaan tanaa immoo hoggaa dhageenyu bargaadifini miti tokkuma tokko keessa jira tokkichuma kanaatu dhannachi kanuma foon keessa jiru waa xiqqoo santu foon balleessaa jette Oromoon. Ka ammaan tanaa maal ja'aa jennaan ta ammaan tanaa tun na dhayi anilleen teekkeen si dhawa. Maallaqa na bira kaa'adhu olii gadiin faffacaasa. Narraa dhali sirra darbeetiin Ameerika deemaa jette. Duuba namni niyyaan akkanaa wanni akkanaa mataa isaa keessa jirtu mataa keessaa baasa. Bakkuma Rabbiin nama qubachiiseetu qubatu. Achuma qubatan. Tola ittiin Bakkuma san ta'an. ittiin. Akka nuti kun ifiin hin jirre beeka. Akka ifiin hin jirre nama nu oofuu jira. Bar Rabbi si uume si oofuu jira. Duuba waan isin hin jiru yaa obboleeyyan koo isin ka dhiiraa. Isin ka dhiiraa. Fuudha waqatii fuudha yeroodhaa dhiisa. Fuuni yeroo gizeedhaaf fuudhan waan namaa godhu hin qabu. Bakka Rabbi nu jiraachisutti waliin jiraanna. Muka jala nu bulche. Barandaa mana jalaa nu baay'ee. Mana faranjii nu hojjechiise. Akka nu godhu isaatu beekaa ifirraa kadhadhaa. Ifirraa yoo kadhattan irra wayya. Waan isin hin jiru. Ulamaa'iin keenya kan ammaan dura arma ture. Namuu bakkatti deeme namni beeka hin jiru. Nama osoo bishaan daakuun barin bahara seenee keessa limee ol ba'uu dadhabee achumatti ukkaamamee bishaan dhuge ta'e. Qaraatiin isaan qaraan tan armarraa deemaniin lubbuu isaanillee gargaaruu didu jirti. Wanni takka tan itti amantan. Yoo sheekan keenya kun armaa ka deemu jiruu jira. Eenyu bakka nuu dhaabdan? Isin namni deebisaa deemu nama bakka nuu kaaya nama warra kana ijoollee tana nuu barsiisu. Warra warra gurguddaa kanallee waa nutti himu. Yoo wal gorsan malee hadaamiyyoo ni fuulli hundinuu dameen hundi wal qixxaatte malee hin jiiduu jedhan. Yoo laalee argu yoo niin gurraan dhaga'u gurri bishaan hin waraabu oduma waraabaa. Warri ammaan tanaa kuni namuu manuma isaa jiraa jaawwaa bakka qaraatiin dhufu bakka barnootaan ammoo waa xiqqoon dhufa. Dhugaadha. Nama isin barsiisuu dhabdammoo. Moo ifumaafuu ifattanirra haftan osoo ka isin baatu isin hin deemuuti ka isin ka gubbaa taa'uu dadhabatanii lafa nu kaa'e jettanii. Ulamaa'iin keenyas yaa obboleeyyan koo wahuma dabarsinee teenya khayrii taate hamtuu taate waan isin hin jiru. Ulamaa'iin ka ganama gabbobbaheetiin nama barsiisu dhabee akkanuma taa'ee deebi'uu jiraa jaan. Warri kaan ammoo gad dhufee nama isa qaraayisuu dhabee nama isa waa barsiisuu dhabee firraa'uu boru. Wanni inni deemuuf hin jirtu jee manatti hafaa jaan. Isiniif quban qabdan. Hanqam takka warri karaa lamaa qubatu Naayiroobii keessaa Islaamni Oromoo hanqam takka diin isaa jabeessee jira. Hambiti isin dubbatu jirti. Osoo numa ol fuudhanii isin hin deemanuu lafa if hin kaayina. Baradhaa. Gaafaan maal dhaqee baradhaan hin jirtu arrumaan tana nafa gizee harkate tan hin balleessin. Yaa ulamaa'ii teenya hanqa dandeessan tattaafadhaa. Waan qabdan tan Rabbi isin barsiise dabarfadhaa kaanitti ho'iisan tahina kadamee hin qabne. Muka tokko jira ho'iisa jaanii kadamee hin qabne tokkichummaan akkana deemu yoo inni goggoge dameen irraa haftu hin jirtu. Ilmiin waan jabdu, wanni jabduun tun yooni ifirraan dabarsin waliin qabrii galan. Manni yoo ijaarte sirraa hafa, makiinaa yoo bitatte asi sirraa hafti, huccuu yoo bitatte arma sirraa hafti. Laakiin ilmiintu yoo osoo jirtuun dabarfatin si wajjiin biyyatti galti. Aalima keenya kabajamaa kiyya hanqa qabdan dabarfadhaa. Duba gizeen teenyalleen waqatiin teenyallee waa xiqqoo fakkaatti. Namni duruu na lallaale. Duuba namni ija sodaanne jiru beeka. Abaluu jaarsaa, abaluu maali, abaluu sheekaa, ijji hamtu. Kanaafuu yeroo namaa nama duraan gubu yoo na gaafachuu feetan ani maqaan kiyya Ahmad Xahaa Hassan jedhan. Bakki inni qubadhu Eldoret Keeniyaa keessaan qubadha. 1984 arma keessa dhufe amata 1984 biyya tana seene. Eegaan Itoophiyaa irraa bahe amata 54 jira. Duuba umrillee yooni na laalte gabaabuma. Duuba amata 81 fi guyyaa 28 qaba. Ammallee jira amma. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Takbiir! Allahu Akbar. Takbiir! Allahu Akbar. Aboome usra al-khitaam Rabbin waa kennu. Usra al-khitaam Rabbin waa kennu. Dubbii teenya tarraa boodaa ta duniyaa tana keessa balu laa ilaaha illallah Muhammadu Rasuulullah Rabbin waa godhu. Nagatti naa jiraadha jiraadha ammallee jiraadha ganaa eegalallee jiraadha. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Waalaikum salaam. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حمزة. Sheekni keenya kiiloomeetira dheeraa qaxxaamuree har'a gartee haflaa isin naam kan kana nafuu jee bakka dheeraa kana qaxxaamuree asin nu arga. Mee amileen isin simattanii noo? Takbiir! Allahu Akbar! Takbiir! Allahu Akbar! Ibo! Hiba. Ibo! Hiba. Siin gaafanne amiiriin gaafanne. Hibbaka. Bakka Rabbi biraan taatee naa tamashaate. Sagantaan itti aantu maali? Sagantaa itti aanu gaa hin beeku, ansuma beeka. Sagantaa itti aantu hin beektu? Hin beeku. Biyya naafan. Biyya biyyan kanaafi Israa'el si kanne. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Maali namaan sirraa ajjeese Israa'el kana hanne? Aya mee biyya biraatiin itti yaada Eertiraa. A'uuzu billah. Aboo biyya bareedu naa kanne obboleessoo. Anaa miti gaa hawaasni asii kannu biyya tam kannitaniif? Ameerikaa Ameerikaa malee fadhu. Ameerikaa malee fadhu. Ameerikaa malee fadhu jaa. Inni mu yookaan. Ni kannitaniifi? Aboo si kannan jennu. Yookaan inni hanga guddaa kan ta'e sanan. Ni mu. Kannitaniifi? Aboo ana Austraaliyaa si kanne. Hin fadhu Ameerikaa malee. Kaakuma kaakuma jedhanii. Ayyee si kanne. Egaa Ameerikaa harka maaltu naa ta'e miti. Ayyee. Sagantaan itti aantu walaloo waa'ee haadhaa obboleessa keenya baaruu dhiyeessa. Baar falee tafaddal siin jenna. Dhiyaadhu baar. Meesir. Baar. Walaloo tokko akkaan isiniif dhiyeessa. Bismillaahi dursa maqaa Rabbii kiyyaa maqaan isaa bar wahi barakeessa. Rabbii dhuma hin qabne mootummaan isaa alhamdulillaahi Rabbi faarfannaa galata isaa sawa galchineefinna. الصلاة والسلام على نبينا وعلى أهله ثم التابعين الرجال أنبياء كان قد ربنا. Maqaa isaa dhageenyaan kan gamaa gamana sallu wasallimu ala sayyidina sallu wasallimu ala sayyidina Sallallahu alaihi wasallam. Assalaamu alaikum yaa obboleeyyan kiyya warreen mana jirtan biyya harmeetiyya kan baatanis mana lakkiftanii biyya hawwanii fi manguddoon akkam nagaa dardaraaf dubaaf dardaran daa'imman hoofayya galanni kan rabbiiti nagee durseettiin dhaamsatti anfadha waa hunda tuttuqee xiqqoo irraa dubbadha dubbiitoo jalqabuuf wayiin isin gaafadha gurra qalbii kaa'uun narraa dhageeffadha waa'ee haadhaarraa hin walaloo eegala isin xiqqoodha akkaan hin dheereessine yeroon na daangeessa isin xiqqoodha akkaan hin dheereessine yeroon na daangeessa. Ummaa Ummaa jechuun maqaadha waamichatti salphaadha nama hubatee ilaaletti waa'een isii jabaadha hadaraa na dhagaa mee xiqqoon irraa hima ji'a 9 guutuu garan nu baadhattee waa hundarraa fagaattee midhaan nyaattus ni baha garaa isii waan taa'u foolii hunda jibbitee beelaan waadamtee ulfii sitti ulfaatee taa'uu ka'uun jabaattee hirribarraa fagaattee halkanii guyyaa yaaddoytee osoo akkana jirtu ji'a 9 fixxe. Nadeesse cimumuun hedduu affeelamtee laalaadhaan gubattee hadhaa du'aa gartee sanuutti jabaattee ijjitee waywaattee osoo aqlii qabdu maraattuu fakkaatte. Dandeettii rabbiitiin du'a tarkaanfattee gargaarsa isaatiin ana argamsiiste. Dandeettii rabbiitiin du'a tarkaanfattee gargaarsa isaatiin ana argamsiiste. Ibidda jireenyaa meeqaan tamobsitee osoo waxalamtuu hidhii ciniinnattee bira tarkaanfatte. Ba'aatuu garaadhaa dugda dabarfattee. Ba'aatuu garaadhaa dugda dabarfattee na guddisuuf jettee waan keessa dabarte. Amma yoo yaadadhu silaa akka kootiin xiqqollee rakkachuu waasiin hin jaaladhu. Qeensi sirraa cabuu barwaasiif hin kuudhu Rahmaan ni danda'a umrii siif haa laatu fayyaa waliin dachaa. Rahmaan ni danda'a umrii siif haa laatu fayyaa waliin dachaa. Roobaaf caama keessaa nan bobbaatee galtaa naaf jecha rakkattee cinqii hedduu gartee wallaahi naaftuu miti wanni ati naaf taate anuma kanaaf jecha waa hedduu qunnamtee yoomuma wanni ati naaf taate riqicha meeqaan tam na tarkaanfachiistee aana malqaeeraa bar dhiira na goote mee akkam je'ee fadii ta'e haa ibsu jaalalti ta'e qaaliin na keessa haa teessu. Khaaliqni firdoosiin si haa qananiisu Khaaliqni firdoosiin si haa qananiisu. Zabana na guddistuu takka waan hin ganne hatta bineensi baddaallee yoom immoo ganne mujizaadha argine wamin ayatillaahi takka haati moo jibbine yoo ati jibbitee isii waas hin jibbitu yoo ati jibbitellee isii waas hin jibbitu dubbiin riskii taanaan harreerraa fagaanne yaa warri biyyaa baane akkuma taane taane warri biyya jirtan yaa warri biyyaa baane akkuma taane taane akka bilbilaan akka hin daganne warri wajji jirtan hadaraan siin jaa dun riskii suuqii duniyaa fi akiraa rabbii isinii kanne akka hin ifanne suuqii duniyaa fi akiraa rabbii isinii kanne akka hin ifanne. Siyaade siyaade haadhattoo siyaade qaamaaf qalbiin xiyyaa si arguuf rarraate yaada kan keessirraa mataan nama raate of biraa si dhabee bineensi na nyaate. Ilaalee sin argu ilaalee sin argu si waamuun hawwaattu na biraa fagaattee iddoon ati jirtu onneen toona goydee osoo siif dheebattu onneen toona goydee osoo siif dheebattu. Rabbiin hundi beekaaf ofitti si aansee quraana keessatti guddisee nuuf ibse namni duniyaa irratti haqa kee jabeessee namni duniyaa irratti haqa kee jabeessee waan danda'u hundaan kan si gammachiise bar miila kee jalaan jannatatti deessee. Milkii biyya lamaa ifiif wal qixxeessee ammoo kan si didee ifiif kasaare milkii biyya lachuutti isaa ifoon geesse wanti feete dhuftus an siin qixxeessu siin qixxeessu dhiisii siin waliin fakkeessu milkii biyya lamaa si haa qunnamsiisu milkii biyya lamaa si haa qunnamsiisu. Ayyootu harmee hedduu si dheebadhee osoo lubbuun jirtu si hawwu mudadhee dirqama jiruutiif kan sirraa fagaadhee qaamaan fagaadhullee yoom sirraa fadhee jiruu biyya ormaa waa hedduu hubadhee beela'us dheebadhus garaa koo hidhadhee yoon si yaadadhus imimmaan haqadhee yaa rabbi yaa Allah ani si kadhadhee harmeetoo naaf eegii ani si kadhadhee umrii naaf dheeressi hadaraa si kadhadhee inuma wal garraa yoo rabbiin fadhee inuma wal garraa yoo rabbiin fadhee. Hamza. Tuutoo yaa onni na duraa mul'ata guyyaa gargar baanee ofitti na qabdee imimmaan harcaaftee rabbi naaf kadhatte Bari hin irraanfanne wallaahi harmeetoo takkaas hin daganne halkanii guyyaan goyaa waas hin irraanfanne adaraa harmeetoo akka hin ati hin mufanne fidaa kee haa taatu lubbuun toosiif kanne kuni waadaa kooti kan yoomuu hin daganne akka nama du'ee jiru gargar baanee hin duune ni jirta akkaan sin obsine adaraa yaa rabbii ani sitti ol kanne lubbuu haadha tootii akka hin fudhanne dheebuu hedduun qaba akkana hin hanqifne osoo arguuf hawwuu akka hin sheneessine osoo isin argin anis akkan duune si kadhe gooftaa koo akkana hin diinne ilmaan koo kun akka lafa hin buune naaf godhi hayyootoo shamarran jannataa tayyoomu dulloomne naaf godhi hayyootoo shamarran jannataa tayyoomu dulloomne. Takbiir! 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 Haadha too yaa hayyoo yaa haadha na deesse boo'is na sossobdaa ofirra na keesse na guddisuuf jecha olii gadi tartee beelaa dheebuunis waa hojjattee rakkattee hundumaa naaf taate kanas hin dhageesse sana hunda yaadadhee garaan koo yaadaan guutame deeminaan jettee rabbi haa kadhattee garaa ofii sabbataan hidhattee imimmaan haqataa na biraa deebite imimmaan haqataa na biraa deebite. Amma argeen jira hundumaa hubadhee jiruu biyya ormaa waamee qabu tollee halkan guyyaa yaada marrimaan hin gubadhee nama yaada malee dhalate fakkaadhee kunoo amma argee harmeetoo dhugaa kee imimmaan lolaasee yaadate jecha kee himuuf na rakkisaa na duraa mul'ata. Waa'ee haadhaa hin fixu dubbachaa oolus galata kee silaa'uu danda'ee hin galchu irra ija rahmataatiin rabbi si haa ilaalu. Kan waan xumuraa osoo garaana nyaatu walaloo tootillee asirra raawwatti nagee annaaf tura ilmaan Oromoota nagee annaaf tura ilmaan Oromoota. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أمين تنجا أكو بوليس خينيا ولو أجيبان وليسه هذا تنجا ربي أمرينو هديرس. ميار كون فورا هذا تنجا ربي أمري هديرس. هذا تنجا ربي أمرينو هديرس. أبو الرضواني فور ربي يرلي جنة الفردوس الأعلى ربي أخنو. يا إلهي لدن دي ساوما تنجا جنة خليف. آمين. يا ربي لدن دي ساوما تنجا جنة خليف. آمين. يا ربي وصو إسان سبب تانين جيراني شيخوتين تنجا تنون تنجر تبيغا. ورّي سبب تيسيدي. ربي وري سناديرس. يا ربي وري نوديرس. يا ربي نجالد. يا ربي أمة تنجا نجالد. يا ربي ورّ دوي فولا تيجرو جنة خليف. يا ربي ورّ جرو أما اللي خاك علمائي شيخ محمد أمين الروح خروفا خسابان خاك شيخ خين شيطاها خاك شيخ خين شيخ علي جمّا خاك شيخ خين شيخ أنور شيخ محمد وادو شيخ خين شيخ تمام شيخ أحمد شيخ ودي تنيا هندا ورّ غرتي أكنا ورّ بكنو بوس ربي سناغول سبوا ما يلسن أبو ربي سناغول ربي ورّ أكشي سناغول علمائي أجايب أمالي سنكي سر ربي هباس علماء علامات علماء أجايب ربي سنكي سر هباس abbootii keenyallee gartee warra gartee islaamummaa cinaa islaamummaadhaaf gaachina ta'ee dhaabbatu rabbi haa godhu. Yaa rabbi ni dandeessaa nu godhe. Insha Allahu ta'ala sagantaan itti aantuqa akkuma reefu isin hime dubartoonni isin caalu jiranii gama dhiiraa kana obboleettii teenyaa Fooziyaa Muhammad dhiyaadhu. Mee Fooziyaan dhiyaadhu. Gorsa waa'ee ilmiirraa. Waa'ee ilmiirraa gorsa nu qabdi. Dubartoonni gaa 2 fi 0tti isin baasu jiranii warri dhiiraa waan eegu jirtan hin beekne. dhiyaadhu jazakumullah khairan. Ni jira abshir. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أعلى مراتب العلماء وجعلهم ورثة الأنبياء، وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. أمره مولاه بطلبة الزيادة من العلم فقال تعالى: وقل رب زدني علما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، محاضرة ما تدور لسيسة دركاء علمية قبل سميات. العلم سبيل معرفة الله تعالى وتوحيده وعبوديته، وهو سبيل السعادة في الدنيا والآخرة. أنزله من أول الآية أنزل الله عز وجل تدعونا إلى علم والمعرفة. قال تعالى: اقرأ باسم ربك الذي خلق. علمي ومغالة وبليا خرا ربي لتنبينو خرا توحيد إساتي في قبرتي إساتي بينو. Ilmiin kun sadarkaa qabaachuudhaan Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa aayanii dura inni buusee karaa ilmiitiin nu yaamti. Rabbiin akkana jedhe gaafa Jibriil itti erge goda Hiraa keessatti اقرأ باسم ربك الذي خلق maqaa Rabbii keetii qara'i jeen Jibriil ergamaa keenyaan عليه الصلاة والسلام. Yaa obboleeyyan, nuti qara'u jirra? Eessa jirra? Namni diinni amma araasi argame kun masjiidni keenya sa'aa 24 ganamarraa kaasee hanga galgala banaadha. Nuti ilmii kanarraa eessa jirra, obboleeyyan? Ilmiin tun sadarkaa qabaachuudha Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa ni kakateen. لقد قسم الله بالقلم وما يسطر. قال تعالى: نون والقلم وما يسطرون. Qalamaa fi waan qalamni barreessitu kakadhara jee Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa. أما اللي إرجمان كينيا نجي عليه الصلاة والسلام: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله طريقا إلى الجنة، وأن الملائكة لتضع أجنحتها رضا بطالب العلم، وأن طالب العلم يستغفر له من في السماء والأرض وحتى الحيتان في الماء. Nama barumsa barbaadu, namni beekumsa karaa seene barbaaduudhaaf Rabbiin karaa jannataa isaa laaffisa. Deebi ammallee wanni samii fidachuun keessa jirtulleen araarama isaa kadhatti. Hatta kan qurxummiin bishaan keessaattilleen araarama kana barbaaduudhaaf, jannata argachuudhaaf ilmii barachuu qabna. Namni beekumsa yoo hin qabaanne Rabbii isaa gabbaruullee ni jabaatti, obboleeyyan. Kanaafuu beekumsa barachuun dirqama. Ammallee Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa آية القرآن ساخيست نجي: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير. Isinirraa warra Rabbitti amane, isinirraa warra beekumsa kenname, Rabbiin sadarkaa isaanii ol fuudhe. Sadarkaa kana isaaniif malee nama biraatiif hin goone. وهنيئا لهم. Ammallee Rabbiin Rabbiin aayata biraa keessatti ni jee, obboleeyyan: هل يست هل يست قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ Namni beekumsa qabuu fi ka beekumsa hin qabne saa wal ni qixxaawa? لا والله wal hin qixxaawu. Ergamaan keenyallee hadiisa keessatti nuuf jee, nuuf odeesse: إن الله إذا أراد بعبد خيرا رزقه العلم النافع. Gabricha tokko yoo khayrii isaan fedhe, Rabbi ilmii faayidaa qabdu isa barsiisa. Ammallee hadiisa biraa keessatti nuuf ni: من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. Nama Rabbiin khayrii isaan fedhe, gabricha tokko yoo khayrii isaan fedhe, ilmii faayidaa qabdu isa barsiisa. Ilmii tana barachuun nuti dhiiraa fi dhalaallee barachuu ni qabna moo hin qabnu? Wallaahi ni qabna. Obboleeyyan, eessa jira barnoota kanarraa? Sa'aa 24 if qabanii lubbuu isaanii sheekotiin keenya masgiida keessa nu eega. Nuti ammoo nama lama, nama sadii hin qaraanna, keessattuu ganama faa. Obboleeyyan, barnoota kanarratti haa hirmaannu. Ani muhaadaraa xiqqishoo tanan kan qabadhee isin ni haadhe. Amma tameeqa koottaa waa baradhaa jaariitti guyyuu isin yaaman. Waa insha Allah Rabbiin nu haa laaffisu. Asumatti isinirraa dhaabbadha. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan Islaamaa, firiigaa sheekotiin teenya gama dubartiitiin nu barsiisaa jiran, akkasuma ammallee sheeyni keenya Sheekh Abdii Huseen, Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa dubartoota kanaa hedduutti rafoo ture. Itti aanseen Sheekh Baaruddiin akkasumatti isa dabarsee sheeyni keenya kutee ammas argaa jirtan gama gartee dubartoota guguddaatiin akka malee nu barsiisaa jiranii. Tafsiira amma obboleettiin teenya Fooziyaan warra tafsiira buuserraa dhufami, warra tafsiira buusee isaan keessa ammallee warreen akkanuma tafsiira buusa hedduu jira. Isin hundinuu insha Allah dubartoonni keenya amma akkatti muhaadaraa heddummaatanii dhuftan, wayita darsiitillee insha Allah arrarraa haasa'ee akkatti heddummaannee haa barannu, du'aayii walii haa goonu, barnootatti haa jabaannuun isin jaa. Obboleessi keenya maal jaa? Maashaallah, akkuma isin dhageessanitti obboleettiin keenya Fooziyaan gorsa bareedaa nu goote. Isinillee gartee Rabbii hin dhaga'amu. Ayyee, isinillee Rabbi gartee inni haa iluuf. Illee gartee warra waan dhageetti fayyadamu Rabbi maa godhu. Amiin. Mee waan takkaan isin hima, waan gartee wallaalli nama godhu. Anaatu gaafaan dura dhufe as. Biyya tanaan dura dhufe beektaa? Wallaalumarraa kunis. Ee, asumaan gaafaan dura dhufe. Dhufeetiin giseen dhufe teerriin jiru galgala sun. Ganama isaa dhufeetumaan galgala gadi baay'inni jiru, ifaan hin jiru, dhaama. Amma fooqin irra galu san gubbaa osoo ol ba'uu jiruutiin haadha ilmoo takka arge, ilmoo qabdi. Ilmoo gad deemu jirta kana sibiila qabachaa dukkana jechi. Amma kana na rifachiisteetiin moobaayilli ijalleen chaarjii hin qabdu, garuu haa ta'u jeetumaan ibseef. Amma giseen ibseef booda lafatti hin gabuuse, asaantii naan jedha. Asaantii naan jenna, ani samsaa naan jedha, ani hin jedhe. Akkasuma. Takbiir! Allahu Akbar. Takbiir! Eegaan hin beeku siin jee barreessuu siime. Amma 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 beektee Sagantaan itti aantu sagantaa walalooti. Obboleeyyan keenya Ramsii Riyaadii fi Saaladdiin gama waltajjii nu dhiyaadhaa isinii jira. Galatoomii jechuudha afaan Kiswaahilitti. Inshallah warroota nu dhiyaatu goleessa keenya salaatiif. Dhiirtiin jirtu jetteemi? Awwa, dhiirtiin jirtu jettee dhufnee jirra jaanii ammallee lamaaf takka. 8 fi 7 takkaan isin jiru jiranii. بسم الله جاء مقا ربي خوتي الحمد لله قلت تنساتي لقيها في رحمني ما في اي والله. هابو الردي الرجال نما إرجما ربيتي الرجال نما نبي ربيتي صلى الله عليه وسلم. سلام سلام بلان simachaa ضيوف الكرام dhiifama gaafachaa karibu karibu Kiswahili jechaa attention attention simu nyambichaa هذا البدل isa ana dhaggeeffachaa هذا البدل isa ana dhaggeeffachaa. Akkam nagaya fayyaa qabdanii? Deeggartoonni kiyya kan na hordoftanii gamanaa fi gamasii guutanii isin ziyaaruuf naaf geessu yerooni qilleensuma irratti itti. Akkamitti bultan? Lafa lafatu wayyaa nageen naaf qabdan. Good morning. Ammaa sanbiroo yoo feetan isarraa wal beeyna samaa dabbaramtan isiniif ta'eeti samaa dabaramtan isiniif ta'eeti samaa dabaramtan. يا صاحبته يا صاحبته. Yaa saaxiboota koo, maaluma taatani? Islaama akka taane sani dagattanii? Salaamtaa islaamaa maal qaba jettanii? Ummata islaamaa maal qaba simattanii? Yoo simattanii assalaamu alaikum dhiifama hundini, assalaamu alaikum dhiifama hundini. Hayyee obboleeyyan koo, isin saahiboonni waan inni isin yaameef na barbaachistanii haasawa xiqqoon qaba isinii wajjini. Eegaluudhaan dura mee obsitanii waa'ee keessanirraa xiqqoo nuuf himtanii, waa'ee keessanirraa xiqqoo nuuf himtanii. Abshirumaa miti ufii hubachiisa maqaan turnaa baasan bareedaa mitisa Roolaandoon anja'an isiniin agarsiisa istaahila ta'etu sabba sambaa isaa sirri nu hordofnaan ni hubattanisa sirri nu hordofnaan ni hubattanisa. Hojii koo yoo feetan kubbaadhaan qabadhaa, guyyaa yoon qabadhe halkan niin daawwadhaa. Walkaas Facebook yeroo irrattiidha aadiyoo na gootan imeela koo fudhaa. Dhiira hin qeebalu dhalaan hirmaadha, dhiira hin qeebalu dhalaan hirmaadha. Dhalaan aadiyoo na gootan isiniifin kan koomantii ajaa'ibaati tasii gammachiistu ati tan biraa yoo feetes yaa bareedduu tooti hulleen loosha qalbii tooti. Kunoo siifin kan koomantii akkanaati al na godhuu qofa hin dagatinati, al na godhuu qofa hin dagatinati. Yaa saahibul qubba isbeeyneeti jira. Atoo yaa saahibii maali useerra carraadhaan siif kanna haasawiifirra hin daddabaramin arra wajjin jirra yaadaan hedduun kutin deemtee bikka biraa, yaadaan hedduun kutin deemtee bikka biraa. Hin dadabbaramne bal'aan sa'aa tana filimaan laaluu jira yeroo tana booda wal agarraa ni deemammaan tana yoo inni fi as taa'e afaanii balbala onneen tolootte jetti kaana kaana onneen tolootte jetti kaana kaana. Bookii yaamaa taatee xiqqoo hin gaanfattu kabajaa waan ja'an humaatu hin beektu nama dira kana dhiistee yommuu deemtu sila keetii himtee ifinii ibsitu ara sheemnu aboo taarraa haftu, ara sheemnu aboo taarraa haftu. Ah, hin deemne yaaboo dhiifama. Ah, yaaboo dhiifama, hin deemne hafeeti. Shaafaan Oromoo maqaan kiyya qashti filima jaalalaa tokkoof lamaa miti laaluu gara kutee seena hojjechuutti da'iifa na sahin akka na laalteeti, da'iifa na sahin akka na laalteeti. Hojii too yoo feetan naan hedduu biiziidha. Filmiin kun dhumnaan kaanitti banadha jecha babbareedaa jalaa hin qabadha. Habibtii too bira yeroo yeraftiidha. Maaliis hin jaakaa gammachuu qalbiidha, maaliis hin jaakaa gammachuu qalbiidha. Hayyee obboleeyyan, eega wal barnoota maqaa fi hojii keessan hubanne akkaataa hundi keessummoota dubbii yoo isin tuyte abbaanuu ni beekata. Waan hojjechuu qabu ifiif murteeffata. Waan hojjechuu qabu ifiif murteeffata. Mariin takkaffaadhaa teekinooloojii jetti. Maal si gumaachiti guddachuun isiiti. Waan dubbattu qabda akka faayidatti. Rakkoo yoo qabaatte mee naaf himaati, furmaata itti ilaalla irraa dubbanneeti. Furmaata itti ilaalla irraa dubbanneeti. Yaadni ati kaaste hedduu bareedaadha. Faayidaan isiitis hedduu gurguddoodha. Faranjii tana bar galanni isiidha. TV fi dish internet kafeedha. Maaltu isii dhiba? Sammuu isii jabduudha. Maaltu isii dhiba? Sammuu isii jabduudha. Eeboo dhugaateetti tiknooloojiin tun gaa nu laaffistee jirti laaluudhaaf Laaliigaa. Ingiliz yoo feetes bar Pirimeer Liigaa, El Kilaasikoo feetus ammas Chaampiyoons Liigaa ciiga durbee. Goote afaan Qabu yaruma takkallee ifaan dhaamu hin qabu, si online jiru connection dhabu. Lamaan kun sirrooynaan namu waliin dhabu, namaan kun sirrooynaan namu waliin dhabu. Ah, yaa obboleeyyan koo, maal nu taatansa? মেহেরবান তুমি, মেহেরবান, মেহেরবান তুমি, মেহেরবান, মেহেরবান তুমি, মেহেরবান, মেহেরবান তুমি, মেহেরবান। আমি পাপী গুনাহগার। Rabbii qabadhaa. Du'uuf akka teessan mee of yaadadhaa. Booda isheenoo irra ammuma toobadhaa. Waan jaalattan wajjin kaafamuu sodaadhaa. Waan jaalattan wajjin kaafamuu sodaadhaa. Hundinuu bareeddu, garuu ani kubbaan tun na biratti jabdu. Mee kubbaatti keessuus baruu ni hedduu taafalunduu. Numa agartataa rabbi xiyyaati. Jarri kan odeessu fedhii lubbuu isaati. Duniyaan tun barga nama gowwomsiti. Gammachuu xiqqoodhaaf.